isa waggaa 20 booda isa waggaa 30 booda yaaduudhaaf jecha akkamittiin aangoorra turuu danda'a. Aangoorra turuudhaaf immoo wantoonni danqaanatti ta'an dhaabbilee danqaanatti ta'an gartuuwwan danqaanatti ta'uu danda'an eenyufaa ta'uu danda'u jedhee yaaduudhaan isaan irratti xiyyeeffate yeroo suma kaayyoo isa silaati bakkaan gaa jedhamee yaadame sana dhiiseeti gurmuu uummataa yookaan uummata cabsuu irratti barabaraan jiraachuudhaaf bituudhaaf mo'uudhaaf karoorfachuu irratti xiyyeeffateetu yeroo suma waraana keessa seensise jechuudha. Kanaatiif waan inni irratti bobba'e jalqabee sirna federaalizimii sabdaneessaa kana uummati kun akka kanatti of bulchee jennaan naannoo isaa bulchatee jennaan mootummaa giddu galeessaa kana naannoomtuyyuu qubana qabaatu humni kos jabaachuu hin danda'u. Kanaatiif kana cabsuun sun narra jira sirna haarawaa sirna biraa kan naaf ta'u ijaaruun narra jira kan jedhu fudhatee ka'eetu sirna sana irratti duulee jechuudha. So duulli sirna sana irratti gaafa aangootti dhufeeti jalqabee haga ammaatti otoo walirraa hin citin tooftaalee adda addaa tarsiimoo adda addaa baaseetutti deemaa jira jechuudha. Tarsiimoonni ittiin biyyi sun har'a siyaasni ishee loojikii wayiitiin kan deemu miti. Yaadiddama yookaan tiyorii siyaasaatiin kan deemu miti. Yookaan seera addunyaatiin kan deemu miti. Yookaanis immoo heera jettee isa tumatti irratti dhaabbate kan deemu miti. Eenyullee maal ta'uu dhiisuu danda'a jedhee kan tilmaamuu danda'u miti. Namumti tokko rafee ka'ee akka barbaadetti kan jeequ gara barbaadetti kan oofu ta'eeti kan inni argamu. Kanaaf immoo wantoonni itti fayyadamee aanaan akkanatti fakkaatutti yaadiddama siyaasaas miti. Yookaan loojikii sin qabu akkuma nama dubbadde wanti tarsiimoo akka tarsiimootti itti fayyadame waa sadii qofadha jedheeti yaadaan. Tokkoffaa shira guutummaadhumatti saayinsii siyaasaatiin bulchuu utuu hin taane maaliin fiyyuu bitamuu otoo hin taane shira biyyattiin kan ittiin bulaa jirtu shiraan bulaa jirti. Lammaffaa humna, sadaffaan immoo namoota bitu. Shira jechuun namoota walitti naquu, gartuu walitti naquu, karaa adda addaa walirratti kaasuu, akka isaan walirratti xiyyeeffatan gochuu, wal dhibdee dalgaa uumuu, akka isaan ol ilaalanii mootummaa hin ilaalle, akka isaan dhimma addaatiin qabamanii namni hundumtuu diina akka inni walii ta'u. Uummanni akka uummataatti akka diina walii ta'u. Naannoleen akka diina walii ta'an. Amantiin akka warri amantaa hordofanii fi geggeessan akka isaan diina walii ta'an. Sabaaf sablammoonni akka isaan diina walii ta'an. Gidduu isaaniitti deebi'anii walii isaaniitti deebi'anii mootummaa isaan bulchaa jiru gaarii haa ta'u hamaa haa ta'u akka isaan hin ilaalle. Yeroo isaan wal lolan deebi'ee akka inni gidduu galu akka inni araarsaa ta'e akka inni dhufu nama yookaan qaama nagaa eegsisu fakkaatee akka inni dhufu gochuudhaaf shiraan biyyuu bulaa jirti eega gaafa sanaatti jalqaba. Namoota gaafa sana akkamitti yaadne eessa gahu jennee yaadne bakka bara jijjiiramni kun dhufuudhaaf 2018 keessa yeroo inni fiixee isaarra yeroo inni gahu ani mana hidhaan ture. Haasawaa yeroo sana godhaman miidiyaa irratti wantoota dhiyaachaa turan namoota dubbachaa turan hunduma isaanii nan yaadadha akka guyyaa har'aatti yaadadha. Isaan kana keessaatii fakkeenyaatii fi namoota akka pirezidaantii keenya akka pirezidaantii Shimallis fa'a yeroo inni achi as ba'e miidiyaa irratti gunni dubbatu mana hidhaa taa'ee gunni ilaalu jechuudha. Rabbi nama akkamiinuu kaasuuf jira. Oromoo kanaaf nama akkamiitu ka'aa jira. Dargaggoota akkamii kan humna qaban, kan beekumsa qaban, kan sabboonummaa qaban, kan deeggarsa uummataa qaban, kan quuqama uummataatiif qaban nama akkamiitu gara fuulduraatti dhufaa jira jedhetan Waaqayyoon galateeffadha. Business Empire TPLF. Pirezidaantii Lammaa jechuu keeti? Pirezidaantii Lammaa miti, pirezidaantii Shimallis. Shimallis isamma pirezidaantii ta'e. Ugguu sana biiroo wayiitti akka itti aanaa wayii ture. Miidiyaa irratti ugguun dubbatuun dhaga'an ture. Gaafa sana yeroo inni dubbatu nama akkamiitu dhufaa jira. Lammaan faa gaffii garii guguddaadha. Garuu Shimallis faamuu ijoollee dargaggoo isaan biraan ka'aa jiranidha.
Kanaatiif hunduma isaanii irratti abdii guddaa qabna turre yeroo isaan haasawan jechuudha. So business empire TPLF yeroo sana isa isaan saaman qabeenyaa isaan saaman kana irratti yeroo isaan duulan yeroo isaan waan guddaa dubbatan yeroo kana hunduma abdii guddaan irraa qabantu. Waggaa sadiituun guutuun waggaa 4-5 gidduutti yeroo gabaabaa gidduutti Shimallis Faa deebisanii business empire TPLF kan gachisiisu isa kan xiqqeessu maatiidhaan ijaarratanii obbolaadhaan wal ijaaranii deebi'anii saba Oromoo kana akka kana godhu jedhe takkaadhuma hiyyaan gaafasa. Takkaadhuma hiyyaan namni akka sana balaaleffatu. In saamamne lafa keenya saamame qabeenya keenya saamame eenyummaa keenya badee nami jedhu deebisee qabeenya Oromoo akka kanatti saamsisa jedhe takkaa hiyyaan. Abdiin koo akka kana hin akka sana iyyuu ta'e osoo obbidoo ta'uu isaanii osoo beennu mormii irratti hin kaane ture yeroo sana jechuudha. Maaliif abdii godhan waan isaan haasa'an irraa waan isaan godhan irraati abdii godhan. Namni saamicha bifa sanaan sadarkaa sanaan mormu deebi'ee saamsistuu akka kanaa ta'a jedhee takkaa yaadee hammam dhalli namaa akka jijjiiramu isaan irratti argina. Osoon wayirraan dubbisetuu ta'e fiikshinii wayii natti fakkaata malee dhugaa natti hin fakkaatu. Ija kootiin yeroon argu baay'ee na gaddisiisa. Baay'ee na dhiba akka ajaa'ibaatti ilaala amma guyyaa har'aatti. Haasaa gaafa sanaa fi waan har'a hojjetamu gaafa ni ga'a. Gaafa sana saba keenyaatiif paashiniin ittiin falmamu har'a ammoo lubbuu hamma hin fakkaanne to'annoo isaa jalatu jiru sabi amma kana ga'uutu saamamuutu du'u akka saree dhiiga sareetti saree gaditti yeroo dhiigi namaa yeroo lakkaa'amu yeroo isaan bakka biraatti maallaqa erganii faayinaansi godhanii ijaaranii deggiranii nama qawwee qabu Oromiyaatti dulchisanii fichisiisu jedhe takka yaadeen beeku. Otoo namannatti mata'eetiin kana amanuudhaaf hin danda'uwan garuu ta'ee argina. Kanaaf mootummaan gaafa sana tooftaa isaanii itti fayyadamanii as ga'anii tokkoffaan akkuma amma dubbanne shiradha. Shira. Lammaffaan hin bitu nama bitu. Beekaa bitu, wallaalaa bitu, atileetii bitu, artistii bitu. Nama beekamaadha jedhamu bitu. Nama namni abdii irraa qaba jedhamu barbaadanii hin bitu. Nama dubbatu. Afaan qabsiisu. Tooftaan isaanii inni lamaffaan isa kana. Namni hin bitamne hin jiru itti kennaa maallaqa itti kennan. Itti kennaa jedhu. Haaliif ofii isaaniitii maal hojjechaa akka jiran isaantu beeka eddaa nuti hin beeknu ture. Isaaniin bitama isaan TPLF akkamittiin isaan bittee akkamittiin Oromoo akka cabsiisaa turte beeku. Har'a immoo deebi'anii isaan akkuma sanatti bifa sanatti fayyadamanii cabsu. Garuu waan isaan nu hubanne tokkotu jira. Amma muummichi ministeeraa amma aangoorra jiru kuni amantaan isaanii guddaan kanadha. Itti kennaa horii. Namni eenyuyyuu maallaqa darbuu hin danda'u. Kan jiru qabu. Namni inni har'a maallaqaan bitu kun nama maallaqa isa caalu yoo kenne immoo akka inni gurguramuu danda'u immoo kuma akkamitti dhaban. Akkuma bitame gurgurama deebi'ee namni kun. Namni bite kun immoo gurgurama gurmuu deebi'ee. Isuma har'a inni bitee wajjiniin deemaa jiru itti fayyadamaa jiru kanatu wanti tokko yoo kaate immoo isadha kan morma isaa gadi qabee kan gurra'u akka bofaatti kan tumee ajjeesu isa. Maaliif bitamuun amala personality sansakkaadha. Bitamtuudha yoo mi'uu ta'a. Gatii meeqaan isaa bitamtu, qaaliinis, bishaanis bitamtuudha. Namni har'a bitate kuni kunuma gurgurama kana amanuun barbaachisa. Namni ofiiyyuu amanamne akkamittiin nama amanamu.
Eeganni bitate nama biraan maaliif hin bitatu? Qodaadha hoo. Meeshaadha miti. Meeshaadha. Meeshaa maaliif hin bitan? Hin bitama. Boris hin bitama. Namni tokko yeroo meeqa bitamee yeroo inni gurguramu argaa irra miti. Akkuma gabaa. Akkuma meeshaa yeroo inni meeqa gurguramu argaa jirra. Kun hamma dhumaatti na deemsisa jedhanii akka tarsiimootti qabatanii deemu dadhabina guddaadha jedheetii yaada. Namni waa amanee hojjechuu qaba. Waan itti aman tokkoof wareegamuu qaba. Lubbuu kennuufii qaba. Yeroo kennuufii qaba. Dafqasaa beekumsasaa kennuufii yoo baate nama kooti jedhanii wajjin deemuu hin danda'amu. Humna immoo itti dabalee ajjeesuudhaan nama ajjeesanii fixuudhaan hin cabsa jedhanii yaadu. Akka kanatti yaadu. Waggaa 7 guutuu ajjeefame sabi kun. Garuu harkaan kennanne ammayyuu. Kutaalee biyya keenyaa hedduu fakkeenya kaasuu hin dandeenya. Barbaachisaa miti malee. Waggaa 7 guutuu irratti duulame garuu ammallee harkaan kennine. Humni nama hin bitu. Hindu'aa itti immoo dhalata gara biraa. Hinka jalaa immoo hinka. Dhaloota biraatu ka'a. Dhaloota dhugaa barbaadutu ka'a. Dhaloota akka abbaan isaa itti ajjeefame beekutu ka'a. Akkatti obboleessa isaa dhabe beekutu ka'a. Dhaloota akkatti nama isa gargaaru irraa dhabamsiise iyyumaan isa guddise. Dhaloota akkasiitu ka'a. Humnaanan bulchaa, humnaanan bita. Namni nama ajjeesisee harreetti nama feesisu ulfina dhala namaa agarsiisa moo namummaa ala ta'uusaa agarsiisa? Kun ammoo waan nama sodaachisuudha. Namni tokko eega du'e harreetti of yaadni yoo waan gubanii yoo nyaatan yoo affeelanii yoo isaa dhugan gatii maalii qaba? Kan du'e gatii isaa kaffalatee deeme. Waan isa barbaachisu baasee deeme. Waan isa irraa eegamu hojjetee deeme. Kanaaf isa jiruun reeffa namaan taphachuun isa kaan sodaachisuudhaaf yoo ta'e hin deemsisu. Du'aa fi jireenya gidduu garaagarummaan hin jiru yoo ta'e namni du'a isaa filata. Maal garaagarummaan? Namni eega waan nyaatu hin qabaanne, eega biyya isaa keessa nagaan hin jiraanne, eega bahee hin galle, eega ijoolleen isaa ija isaa biratti jala ajjeefaman jireenya maaliiti? Yoo jiraates yoo du'es garaagarummaa maaliif fida? Kanaaf siyaasni biyya keenya kanaan deemaa jirti har'a. Saayinsii siyaasaanis deemaa hin jirtu. Sababii siyaasni keenya badee nagaa dhabne. Sababii nagaa dhabneef oomisha dhibe hin iyyoomu dinagdeen keenya hin kufe. Dinagdeen keenya kufuusaa maaliin argina? Dhibbantaa kanaan guddatee kanaan kana ta'ee akkas dabalee maal jedhanii nuti nuyi isa quban qabu. Nuyi qaama keenyaan beenna guddachaa jirraa fi du'aa jirraa keenya. Namni gabuusaa bulaa akkamittiin guddachaa jirra jedhanii sitti himuu hin danda'a. Qullaa isaa deemaa akkamittiin guddachaa jirra jedhanii. Gibira kaffalittiin jedhanii gibira kaffaluu gaafa inni dadhabu balbala mana isaa irra jiru buqqisanii fudhatanii deemaa akkamittiin guddachaa jirta siin jechuu hin danda'a. Akkamittiin danda'a. Namni tokko mana isaa keessa waan fuudhan yeroo dhabu kumbula inni uffatee bulu uffata halkanii irraa fudhatanii yeroo deeman kanaan guddina akkamittiin jechuu danda'a namni. Baay'atanii amansiisuu dandeessu guddina jettanii. Guddina keenya qaama keenyaan beenye jireenya keenyaan beenye jiruu keenyaan beenye. Kaleessa maalan ture? Waggaa 10 dura maalan fakkaadha? Waggaa 20 dura maal fakkaadha? Jedhee jireenya isaatiin, jireenya maatii isaatiin, jireenya biyya isaatiin, ganda isaatiin, naannoo isaatiin madaalama. Malee lakkoofsa isaa IMF kaa'u isa eenyu kaa'u isa lakkaa'anii daataa isaa bilcheessanii cooked data itti faranjiin isa cook godhanii fidanii nu agarsiisan. Dhibbentaa kamiin yoo jedhan namni nu amansiisuu danda'u. Jireenya keenyatu nutti mul'isaa jira. Nyaachaa hin jirru, jiraachaa hin jiru. Lafa kaleessaa hin jirru, lafa waggaa 10 irra hin jiru. Namooti tokko immoo waa'ee dinagdee yeroo kaasanii Finfinnee horatanii jedhu immoo warri Ameerikaadhaa dhaqee Finfinnee dhaqee deebi'u.
Finfinnee fudhattan, mana nyaataa fudhattan, reestooraantii gurguddaa kana fudhattan, maali nama bakka Oromoo duwwaatu taa'ee nyaata. Namni horiin qabu akkamittiin jedhama kunoo qarshii 2,000 kaffalee 3,000 kaffaleetu nyaata tokko nyaatee kaa'e akkamittiin hiyoomeera jettu jedhu.